Paaphaasonni mana kiristaanaa, faarfattoonni mana kiristaanaa kan isaan dhorku maalidha? Maal akkan goone? Akkan tajaajille kan isaan dhorku maalidha? Akka uummata baadiyyaa kana naqqabni kan isaan godhu maalidha? Akka afaan Oromoon dubbanne kan isaan dhorku maalidha? Akka aadaab safuu eenyummaa uummata kanaa hubatanii wangeela afaan kanaan hin lallabne mana kiristaanaa kan dhorku maalidha? Kanadha xu'aashiin Itoophiyaa kan inni gaafachaa jiru. Gaaffii lammataa immoo kan kaasuu qabu uummatadha. Akkan hin cuuphamne kan dhorku maalidha jechuu qaba uummanni. Akkan Oromoo ta'eetu Ortodoksiin taane, akkan Amaara ta'eetu Ortodoksiin taane, Tigree ta'ee Walaayitaa ta'eetu Ortodoksiin taane, akkan Afrikaa ta'eetu Ortodoksiin taane, akkan lammii Kuush ta'eetu Ortodoksiin taane, akkan Sabboonaa ta'eetu Ortodoksiin taane kan dhorku maali jedheetu uummatichi gaafachuu qaba. Maalidha? Seenaa kamtu na dhorkaa? Murtii caffee kamtu na dhorkaa? Abbaa gadaa kamtu na dhorkaa? Duudhaa Oromoo kamtu na dhorkaa? Sabboonummaa kamtu na dhorkaa? Kitaaba qulqulluu kamtu na dhorkaa? Caqasa kamtu akkas jedha? Kan na dhorku maalidha? Akkanani waaqeffanne, akkan fooniif dhiiga gooftaan fudhanne, akkanani Phaaphaasiin taane, akkanani luban taane, akkanani tajaajille kan na dhorku, akkanani kidaan irratti hirmaanne kan na dhorku maalidha? Filiphos afurri qulqulluu isa caqaseetu kallattiidhaanii gara gammoojjiitti akka deemu isa qajeelche. Gammoojjiin kuni hongee jechi jedhu irra isa ibsuu danda'a. Hongee bu'aa ba'iin hedduun keessa jiru. Hongee hoolonni leencaan itti nyaatamanii. Hongee sardiinni hoolotatti butatu. Hongee bu'aa ba'iin hedduun keessa jiru. Hongee bishaan irraa dhabame. Hongee rooba hin qabne. Hongee lalisaa tokkoyyuu hin qabne. Akka iddoo kanatti hin ergamne luboota keenya kan dhorku maalidha? Ammallee hongeetu jira. Hongee afaanii qabna. Hongee kanatti akka ergamnu ka barbaachisa. Ammallee aadaa isaa uummanni nuti hin beekneef ni jira. Ammallee eenyummaa isaa uummanni nuti hin beekneef ni jira. Uummanni hongee keessatti jecha Waaqayyo dheebote ni jira. Ammallee cuuphamuun dharraa itti ta'eetoo kan hafe ni jira. Har'allee gaabbuu barbaadeetoo turjumaanaan kan gaabbaa jirutu jira. Jarreen kanneen hongee gaabbii keessa jiru. Har'allee fooniif dhiiga gooftaa uummanni hin fudhanne ni jiru. Har'allee tajaajila mana kiristaanaa warri nu banne ni jiru. Eenyu adeemu ree hongee kanatti? Eenyu nu dhorkee garasitti akkan godaanne? Eenyu nu dhorkee magaalaa qofa akka hoo'isnu eenyutu nu dirqisiise? Eenyu nu dirqisiise iddoo hoo'ee qofatti harka rukunneetoo akka hoo'isnu? Iddoo qorree fi dagatame, iddoo manni kiristaanaa afaaniin dhaqqabuu hin dandeenyetti akkan dhaqqabne gochuudhaaf kan nu dhorke eenyudha? Iddoo manni kiristaanaa tajaajila isheetiin hin dhaqqabnetti akkan dhaqqabne kan nu daangeesse maalidha? Innumaayyuu hafuurri qulqulluu akkana nuun jechaa jira. Gara hongeetti qaari'a. Gara hongeetti qaari'a. Gara jechi Waaqayyo raabsamneetti qaari'a. Warra afaan isaaniitiin hin tajaajilamneetti qaari'a. Warra aadaa isaanii hin beekne kanatti qaari'a. Warra eenyummaan isaanii utuu hin hubatamin callisneetuma tajaajilaa turre kanatti qaari'aatoo afaaniif aadaa eenyummaaf duudhaa seenaa isaanii qalbeeffadhaatoo kanarratti hundaa'atoo tajaajilaa nuun jechaa jirra. Hafuurri qulqulluu har'as Filiphos hin dinne tole jedhe, tole kan jedhutu barbaachisa. Tole jedhee kan qaari'u yaasuma jaandarabaa Itoophiyaa yookaan xu'aashii Itoophiyaa biraa ga'e. Akkana jedheetu gaafate kan isin ajaa'ibseesoo. Kan dubbisaa jirtu kana qalbeeffachaa jirtaay jedheetu gaafate. Kan dubbisaa jirtu kana hubachaa jirtaa jedhee luba gaafatutu nu barbaachisaa bar. Uummanni keenya gi'izii nuti haasa'aa jiru kana dhuguma qalbeeffachaa jiru jedhanii gaafachuun barbaachisaadha bar. Nuti qiddaasee qaddasaa jirru kana dhuguma qalbeeffachaa jiru. Barsiisaa malee akkamiin naa galaa? Akkamiin nu hubadhaa? Argaa jirtu.
harresum manni keenya barsiisaa barbaadaa jira barsiisaa malee akkamitti nu badhaanuu jechaa jira bar nu naaf hin galle isinis hin jettanii barsiisaa malee akkamitti naa galaa qiddaaseenis hin jettan naaf hin galle barsiisaa malee akkamitti naa galaa namoonni baay'een barra amantii kana keessaa kan ba'an maaliidhaaf seetan barsiisaa malee akkamitti naa gala jedhanii muufataniiti barsiisaa malee akkamitti nu badha naan gallee oo qabiyyeen barnootichaa tajaajilichoo naan gallee saataatinoo naan gallee maaleetinoo naan gallee kitaabni qulqulluun naan gallee doogmaanoo naaf hin gallee sirni mana kiristaanaa naaf hin gallee barsiisaa nu barbaachisa jedhana barsiisaa malee hubachuu hin danda'u uummanni kuni barnoota argachuu hin dandeenye jecha waaqayyo argachuu hin dandeenye yoo kana barsiisaan Filiphos isa barsiise itti hime inni cinqamee inni siqiqe kuni bari ilma waaqaa gooftaa Yesuus Kiristoosidha. Innoo ilma namaa hunda fayyisuudhaaf dachii kanarratti kan dhufedha. Ilma namaa hundayyuu fayyisee toomoo gara abbaasaa gara waaqayyootti ol ba'ee jira. Dhuma baraati irrattis ammoo kabajaaf ulfinaan gadi deebi'ee ni dhufa. Hundaaf yeroo sana akka hojii isaaniitti isaaniif laata jedheen yemmuu barsiisu. Amma barnoonni waaqayyoo kuni galee fixwaashii Itoophiyaatiif hubate yoo hubatu bishaan bira gaan kan baay'ee sin ajaa'ibsiisu bishaanicha argee bishaan kunoo akkan hin cuuphamne kan na dhorku maali jedheen ana waliin jirtu hundi keessaniyyuu bishaan kunoo akkan nuti hin cuuphamne kan nu dhorku maalidha maal taatan amantiin kunoo akkatti hin bulle kan nu dhorku maalidha fooniif dhiigni gooftaan kunoo akka nyaanneef akka hin dhugne kan nu dhorku maalidha maal taatan qiddaaseen kunoo akka nuti dhufne hin qaddasne kan nu dhorku maalidha kitaabni qulqulluun kunoo akka nuti hin dubbisnee fi hin qalbeeffanne kan nu daangessu eenyudha kanadha kan inni jedhe kan na dhorku maalidha yoo kana Filiphos maal jedheeni amannaa ni dandeessaa jedheen ana waliin jirtu maal taanan amanuu qofoodha kan barbaachisu kan nu dhorku homtuu hin jiru amanaan ni dandeessa bu'uura jedhameen xuwaashiin Itoophiyaa cuuphamee too ilmummaa waaqayyoo argatee jira. Xuwaashiin Itoophiyaa lammii kuush isiniin jedhee jira bifti isaa gurraachadha isiniin jedhee jira. Aadaan isaa aadaa warra Israa'eliin adda adda isiniin jedhee jira. Garuu barnoonni waaqayyoo kuni waan isaa galeef icciitiin kitaaba qulqulluu kuni waan ifa isaaf ta'eef akkan hin cuuphamne. Akkan hordofaa amantii kanaa hin taane kan na dhorku maali jedheetoo kallattiidhaanii gaafachuutti ka'e. Kanaaf haala kanaan hundi keenyayyuu warri amannes warri immoo mana kiristaanaatiin alas jirru akkan hin cuuphamne akkan hin waaqeffanne akkan hin tajaajille akkan luban taane kan na dhorku maalidha jennee gaafachuun barbaachisaadha. Tarimee akka gaafitti wanti kaasnu ni jira laata kanarratti hundoofne tokkummaa mana kiristaanaatiif yaaduu keenya laata akkan cuuphamne kan nu dhorku namoonni tokko akkamitti hubatu mana kiristaanaa jechuun akka waan afaan tokko qofaa dubbachuudhaaf dirqamteetti hubatu akka waan aadaa tokko calaqqisiisuudhaaf hojjetamteetti hubatu akka waan duudhaa qaamolee muraasaa qofaa faarsuudhaaf uumamteetti warri dubbatan ni jiru garuu miti manni kiristaanaa tokkittiidha yoo jennu maal jechuu keenya manni kiristaanaa amantii isheetiin tokko jechuu keenya manni kiristaanaa doogmaa isheetiin tokko jechuu keenya manni kiristaanaa kaayyoo isheetiin tokko jechuu keenya kanaaf tokkummaan mana kiristaanaa akka hin cuuphamne kan nu dhorkuu miti. Namoonni tokkummaa mana kiristaanaa keessatti hammatamuun aadaa ofii dagachuudhas jedhanii warri yaadanii jiru miti. Eenyummaa ofii dagachuudhas warri jedhanii jiru miti. Seenaa ofii dagachuudhas warri jedhanii jiru miti. Namoonni tokko immoo tokkummaa mana kiristaanaa eegsisuudhaaf afaanuma tokko manni kiristaanaatti fufuu qabdi warri jedhanis ni jiru. Isaanis dogoggoranii jiru. Manni kiristaanaa umrii ishee guutuu afaaniif aadaa tokko hin qabaanne taananii ni diigamti jedhanii immoo warri sodaatanis ni jiru. Miti akkana jedha hojii duukaa bootaa boqonnaa 2:4 irratti hafuurri qulqulluu bu'uura isaaniif kenneeni hunduu afaan biyyaatiin dubbachuu eegalanii jedha afaan biyyaatiin hunduu afaan biyyaatiin argaa jirtu afaan hundaatiin
eenyu kenne afaan hafuura qulqulluudha argaa jirtu hafuurri qulqulluu afaan baay'ee akka dubbannu barbaada hafuurri qulqulluu aadaa baay'ee akka calaqqisiisnu barbaada hafuurri qulqulluu eenyummaa qaama kamiitiyyuu akka simannu barbaada namoonni tokko lugni bu'aa abaarsaati jedhu lakki kakuu haaraa irratti bu'aa eebbaati lugni bu'aa abaarsaatti hin barbaachisu jedhu lakki afaan kakuu haaraa irratti ifatti kennaa hafuura qulqulluuti afaan abaarrame hin jiru afaan hin barbaachisu jedhame gonkumayyuu hin jiru kanaaf afaan adda addaa dubbanneetoo akkan tajaajille kan nu dhorku maalidha inumaayyuu Yohaannis boqonnaa 10:16 irratti gooftaan Yesuus Kiristoos akkana jedha hoolota asiin taane hoolota biroon hin qabaa isaanis garanatti fiduutu na barbaachisa jecha koonni dhaga'u anis tiksee isaanii nin ta'a isa booda tiksee tokkoof uumaa tokko ta'uu jedha jechu Waaqayyo ummata Israa'el qofaa miti kan fayyuu qabu hoolota as ummata Israa'el biran taane isaaniin ala warra ta'an aadaadhaan illee ummata Israa'eliin ala warra ta'an afaaniin illee ummata Israa'eliin ala warra ta'an hundinuu dhufanii qaama mana kiristaanaa akka ta'aniidha hayyamni Waaqayyo Waaqayyoon ummata Amaaraatiif qofa miti Waaqayyoon ummata Tigraayiif qofa miti Waaqayyoon ummata Oromootiif qofa miti Waaqayyoon ummata Walaayittaaf qofa miti Waaqayyoon ummata Afriikaaf qofa miti Waaqayyoon ummata Awurooppaaf qofa miti Waaqayyoon ummata Seemiif qofa miti Waaqayyoon ummata Kuushiif qofa miti Waaqayyoon ilma namaa hundayyuu haala ilaallatuun hojii fayyiinsa isaa raawwatee jira kanaaf tokkummaan mana kiristaanaa kan nu dhorku otoo hin taane numaayyuu achi keessatti manni kiristaanaa kan hundaatu ta'uu ishee mirkaneeffanneetoo kan itti tajaajilu qabnudha. Qorontos tokkoffaa boqonnaa 12 lakkoofsa 12 haga 26 jechi jiru akkana jedha baay'ee jecha namatti toludha. Maal jedha jedhee boqonnaa 12 lakkoofsa meeqadha? 12 haga meeqati? haga 26 jechi jiru akkana jedha qaamni akkuma tokko ta'ee jedha qaama meeqatu jira qaama tokko kutaalee qaamaa baay'ee akkuma qabu qaamni meeqadha tokkodha manni kiristaanaa meeqadha tokkodha nuti garee meeqadha garee tokkodha Amaarris Oromoonis Tigreenis sabni sablammiin cufti tokkodha maal jalatti mana kiristaanaa jalatti nuyi amma kanaasaa jirru waa'ee tokkummaa siyaasaa otoo hin taane waa'ee tokkummaa hafuurawaa waa'ee tokkummaa samii waa'ee tokkummaa jireenya bara baraa taasa'aa jirra manni kiristaanaa tokkittiidha yoo jennu isheen fiixeen ishee samiirra kan ga'eedha hundeen ishii dachiirra kan jirudha waan ta'eef manni kiristaanaa haala kanaan tokkodha jenna kanaaf egaa qaamni jiru qaama meeqadha qaama tokkodha kutaalee qaamaa baay'ee qaba maal jechuudha Oromoonis ni jira Amaarris ni jira Tigreenis ni jira sabaaf sablammiin ni jira ilaalcha adda addaa kan qabu ni jira afaan adda addaa kan dubbatu saalaan adda addaa kan ta'e sadarkaa diinagdeetiin hubannoo siyaasaatiin adda adda warri ta'an ni jiru kanneen jiraatanillee jedha kanneen jiraatanillee hundinuu qaama tokkodha Kiristoosis akkasidha nuti hundi keenyayyuu hafuura tokko ta'uudhaaf qaama tokko ta'uudhaaf cuuphamnee jirra warra Ayihudis taanu warra lagootaas taanu warra garbootaas taanu warra bilisa ba'anis taanu hundi keenyayyuu hafuura tokko dhugnee jirra waan ta'eef kanaaf jedha kanaaf kutaa qaamaa keessaa kan hin barbaachisneen jiru ijji hin barbaachisu kana booda kan jedhu yoo jiraate dogoggoree jira gurri hin barbaachisu kan jedhu yoo jiraate akkana jedha kitaabichi kana booda dogoggoree jira mana kiristaanaa keessatti kan hin barbaachisne jiru Oromoon hin barbaachisu kan jedhu jiraate dogoggoree jira Amaarri hin barbaachisu kan jedhu jiraate dogoggoree jira hundinuu qaama tokko ta'anii akka isaan hin tajaajille kan isaan dhorku hin jiru of ta'uu baachuu miti ofis dagachuu miti eenyummaa ofis irraanfachuu miti tokkummaa mana kiristaanaatis diiguu miti tajaajila mana kiristaanaatis balleessuu miti amantii biraas mana kiristaanaa kanarratti fe'uu miti waan kana hin taaneef akka nuti hin tajaajille kan nu dhorku akka nuti hin cuuphamne kan nu dhorku waa tokko iyyuu hin jiru kan nu dhorku maali